Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko, Ameen. Jaalatamtoota saba Waaqayyoo, baga guyyaa yaadannoo dhaloota Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin baga nagaadhaan geessanii Waaqayyoo isa araara isaa guddaa ta'eetiin nu gargaaree guyyoota dabarsee, torbaan dabarsee, ji'a dabarsee Waaqayyoo har'a immoo kanaan nu ga'eera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Baay'ee gammanneerraa dhaloota Gooftaa keenyaa yaadachuu keenyaan yaadannoo qofaa miti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalatee fannoo irratti ol ba'e immoo sababa cubbuu keenyaaf aarsaa kaffalatee nu fayyiseera. Nutis fayyinee carraa kana arganne immoo isa tajaajiluuf, isa waaqessuuf, sagalee isaa dhageenyuuf immoo Waaqayyoo araara isaa nuuf baay'iseera waan ta'eef galanni hundumtuu Waaqayyoof haa ta'u. Baga gammaddanii dhalachuu Gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin hin gammannaa. Har'a guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuu kanaaf, guyyaa yaadannoo kanaaf kan ta'u immoo sagalee Waaqayyoo keessaa guyyaa irratti Waaqayyoo maal akka nutti dubbachuu barbaade yaada isaa immoo hin hirmaannaa. Kadhanna dura. Yaa Waaqayyoo, galanni siif haa ta'u. Ati guddaadha, ati amanamaadha. Maqaan kee maqaa hundumarra hin caalaa, gimbii jabaadha. Waaqayyoo, galanni siif haa ta'u. Ilammoo yaa Waaqayyoo, akka tiksi amanamaatti baroota hundumaa keessaa nu dabarsitee, nu tiksitee, nu eegdee, addana nu geessiteetta. Galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyoo, sa'aatii kanatti immoo si fuuldura jirra. Guyyaa kanatti immoo gammachuu keenya keessatti maal yaadachuu akka qabnu, maal hubachuu akka qabnu immoo Waaqayyoo sagalee keetiin nutti dubbachuun fedha keef jaalala kee akka nuuf ta'u maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Yaa Waaqayyoo, sa'aatii kana jalqabee isa barsiisaa ta'ee nu jidduutti akka socho'u, yaa Waaqayyoo, sagalee kee immoo akka nuuf ibsu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Namni hundumtuu Waaqayyoo qalbiidhaan, hubannaadhaan akka ta'u, anis innaan dubbadhu, namni taa'es innaa dhaggeeffatu, hafuura kee keessatti akka taanu, hafuura kee keessatti akka nu eegdu, ayyaana kee akka nuuf baay'istu maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin si kadhanna. Ilammoo yaa Waaqayyoo, sa'aatii kanatti immoo nu jeeqoof karaa adda addaadhaan yaada keenya bittimsee hafuura kee ala nu gochuuf kan socho'u yaada hamaa, yaada seexanaa maqaa ilma keetiin, maqaa Gooftaa Yesuusiin akka hidhamu si kadhanna. Hundumtuu to'annaa kee jalaa haa ta'u. Sagalee kee nuuf eebbisi maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Tolee, sagalee Waaqayyoo keessaa iddoo tokkoon dubbisaa. Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 1 kaaseen dubbisaa akka seensatti akka nuuf ta'u. Yeroo sanatti mootummaa warra Roomaa keessaa kan jiraatan hundinuu akka caafamaniif Awugisxoos mooticha biraa abboommiin ba'e. Caafamuun nama kun isa jalqabaa ture. Innis bara Qerenewoos Sooriyaatti abbaa biyyaa tureetti ta'e. Kanaaf namni hundinuu adduma addaan of caafsisuudhaaf gara mandara kutaa biyya itti dhalatee dhaqe. Yoosef sanyii mooticha Daawit keessaa waan tureef Galiilaadhaa mandara Naazreet ba'ee Yihuudaa keessaa Beetlehem mandara Daawit ga'e. Kaadhima isaa Maariyaam wajjin caafamuudhaaf dhaqe. Isheen immoo ulfa turte. Beetlehem utuu jiraniis yeroon Maariyaam itti deessu ga'e. Hangafa ilma ishee deesse. Lafa bultii karaa deemtuutti iddoo hin arganne waan turaniif wayyaa itti martee siree horiin keessa nyaattu irra cibsitee jedha. Waa'ee sagalee isaatiif galanni Waaqayyoof haa ta'u.
kutaa amma dubbisee keessatti waa'ee dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dubbata. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka dhalatee seenaa keessattis waan namni hubatu jira. Seenaarra darbee garuu ijoo kan ta'e nuti hundumtuu kan ittiin walii gallu fudhannees kan jireenya keenyatti gaggeessinu wangeela keessatti dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos maal akka fakkaatu haala kamiin akka dhalate nama ta'e innaa mul'atu addunyaa kana keessatti yeroo sana keessatti maaltu akka ta'e haala seeraatiin Luqaas hin barreessaa jechuudha. Kanaafuu egaa seenaan kun akkamitti jalqabee haati keenya durboo Maariyaam ulfa turte. Ulfa turtee namni bara sana jiru akka lakkaa'amu jechuun akka caafamu sanyii hidda dhalootasaa keessaa akka caafamu Awugisxoos mooticha biraa abboommiin bahee jedha. Sa'aatii sanatti bara sana keessatti mootummaa Roomaa isatu bulchaa waan ta'eef biyyittiin kun amma jarri dhaqanii iddootti caafamanii sun mootummaa Rooma jala keessa waan turteef mootummaan Roomaa immoo qajeelfama wayii baase. Namni hidda dhaloota isaati keessatti dhufee akka lakkaa'amu akka caafamu seera baaseera waan ta'eef seera kana ulaagaa kana guutuuf Yoosef faanaa kaadhima ishee Yoosef faanaa caafamuuf gara Beetlehemitti akka dhaqan seenaan kun ni dubbata. Haala kanaatiin otoo socho'aa jiranii maal jedhaa lakkoofsa 4 keessatti kutaa amma dubbisee keessatti Yoosef sanyii mooticha Daawit keessa waan tureef Galiilaadhaa mandara Naazreet ba'ee Yihuudaa keessa Beetlehem mandara Daawit ga'ee jedha. Kaadhima isaa Maariyaamii wajjin caafamuudhaaf dhaqe. Isheen immoo ulfa turte jedha. Achiin Beetlehem utuu jiraniis yeroo Maariyaam itti deessuu ga'ee jedha. Wanticha innaa arginu tasa fakkaata. Karoora waan hin qabne fakkaata. Isheen ulfa turte gara Beetlehemitti innaa imalanii Awugisxoos Qeesaar keessatti ajaja ba'eera waan ta'eef caafamuuf deemanii isaan. Mandara isaanii ka'aniit gara Beetlehemitti innaa imalanii kaayyoon isaanii karoorri isaanii maal ture? Yoosef Maariyaam jidduu kan jiru caafamuuf ulaagaa kana guutuuf qajeelfama kanaaf abboomamuuf dhaqaniit garuu immoo jidduutti yaada Waaqayyoo karoora Waaqayyoo isa barabaraa kan ta'e isaan keessatti mul'ate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoo karoora qaba. Waaqayyoo kaayyoo qaba. Tasan hojjetu Waaqayyo. Biyya lafaa innaa uumu karooraan uume. Namas innaa fayyisu karooraan uume. Karooraan fayyise. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyoo hunduma danda'aadha. Hunduma hojjeta. Humna qaba. Aangoonsaa, bittaansaa daangeffaman qabu. Garuu immoo isa guddaa ta'e Waaqayyo, isa humna qabeessa ta'e Waaqayyo jireenya nama keessatti ennaa hojjetu, addunyaa kana keessatti ennaa hojjetu karooraan hojjeta. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isaan caafamuudhaaf dhufanii achi keessatti immoo Waaqayyo karoora isaa isa barabaraa kan ta'e jidduutti raawwate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Tole egaa caaffanni qulqullaa'aan Luqaas kana barreesseera. Haala ittiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haala ittiin dhalate. Garuu immoo kana duraa raajota kakuu moofaa keessatti keessumattuu otoo Kiristoos hin dhalatin dura dhaloota Kiristoos dura jiraachaa kan ture Isaayyaas fi Daawit, Mikiyaas faa waa'ee dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos masiin dhufeet nama ta'ee akka dhalatu
biyya lafaa kana keessatti akka tajaajilu akka namoota fayyisu dursa dubbatamee ture. Kunis karoora Waaqayyooti. Isaayyaas waggoota 1000 dura dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos dura jechuudha dubbateera. Raajii dubbateera. Masiichi akka dhalatu Mikiyaasis dubbateera. Kan Mikiyaas dubbisna akkas jedha. Kakuu moofaa keessatti Mikiyaas 5:1 keessatti akkas jedha. Nuyi amma marfamneerra yaa warra mandara loltoota. Loltummaa keessaniin walitti qabamaa. Warri nu marsan isa Israa'eliin seerratu uleedhaan maddii isaa irrukutu. Ati immoo yaa mandara Beetlehem, Efraataa mandaroota Yihuudaa warra gurguddoota keessaa ati ishee xinnoodha. Israa'eliin kan mo'u tokko si keessaa anaaf hin ba'a. Hundeen isaa isa keessa ba'uuf jirus kan bara baraa durii bara baraatii jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Mikiyaas dubbateera as keessatti. Yeroo sana yeroo rakkoo ture. Bara Mikiyaas faa bara jiraatanitti rakkoo ture. Sabni Israa'el rakkachaa ture. Rakkanneerraa jedha. Marfamneerraa jira. Loltoonni baay'ee dhufaniiti Yerusaalem marsaniiti dhiphisaa turan. Garuu immoo waa tokko abdate. Mikiyaas akka kanatti saba sana jajjabeessa. Ati immoo yaa mandara Beetlehem, Efraataa, mandaroota Yihuudaa warra gurguddoota keessaa ati ishee xinnoodha. Israa'eliin kan mo'u tokko si keessaa anaaf hin ba'a. Argitanii? Rakkoo kana kan furu. Isaanis garbummaa jala kan baasu. As keessa mandara ishee xinnoo keessatti. Beetlehem keessatti. Mandara tuffatamtee kan jirtu. Namni guddaa saba kana in oolcha jedhamee kan hin eegamne achi keessatti ba'ee furmaata akka ta'u, furii akka ta'u, kana hafuura Waaqayyootiin hubatee Mikiyaas dubbatee ture. Haala kanaatiin gooftaan keenya Yesuus Kiristoos eessatti dhalate? Beetlehem keessatti. Mandara ishee xiqqoo keessatti. Namni achi keessa hin ba'a jedhameeti hin eegamne. Achi keessatti dhalate mootiin mootota. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Achi keessatti kan dhalate mootiidha. Achi keessatti kan dhalate qulqulluu ilma Waaqayyooti. Achi keessatti kan dhalate hangafa nagaati. Gorsaa cimaatiin galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garuu immoo dhaloonni isaa innaa mul'atu akkuma nama akkuma daa'ima xiqqoshoo hin bo'a harma kadhata ture. Kuni qaamaan mul'ateera. Garuu immoo inni akka daa'imaatti mandara sana keessatti Beetlehem keessatti iddoo horiin jirutti iddoo sanatti kan dhalate inni mootii lafaaf samiidha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa kana ija hafuuraan malee namni hubachuu hin danda'u. Maatiyos keessatti boqonnaa 1 keessatti waa'ee kanan dubbata. Innis dabalatee kana caafeera. Maatiyos Luqaas haasa'aniiru kana. Keessumattuu Luqaas waa'ee dhimma kanaaf jedhanii ba'aa biiftuurra fagoo warra dhufani mootota seenaa isaanii kaasee Luqaasin dubbata. Fagoo dhufani eegaa turan kallattiuma isaaniiti. Amantoota miti jarreen kun. Garuu immoo urjii warra urjiidhaan kalaqa garagaraa hojjetanii warra saayinsii adda adda hojjetanii namoota gurguddoodha, namoota ogummaa isaan fagoorra dhufan dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos keessatti waan baay'ee ta'eera. Tokkoffaa karoora Waaqayyoo keessatti ta'e. Karoorri nama Yoosef fi Maariyaam caafamuuf dhufan.
Galiilaa keessa ka'anii Beetlehem innaa ga'an ulfa turte durboon Maariyaam achi keessatti dhalate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni kun raajii dubbatame ture. Inni dubbatame sagalee misraachoo hin fayyisaa masiiniin dhalataa isa jedhamu qaama ta'eet qaama godhateet sagalee misraachoon sun kakuun sun raawwate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni kun dubbatameera dursayyuu jechuudha. Mandara ishee xinnoo keessatti mandara ishee tuffatamaa turte achi keessatti fayyisaan ba'e. Kana laaluudhaaf hawwii qabu waan ta'eef ba'aa biiftuurra ka'aniiti imala dheeraa godhaniiti fagoodha. Ba'aa biiftuu jechuun fagoodha. Achirra ka'aniiti dhufani. Maal jechaa dhufani? Mootiin dhalateera, mootiin Ayihuud isa laaluu barbaanna, isaaf sagaduu barbaanna jedhaniiti gara magaala Yerusaalem keessatti ennaa seenan magaalittiin Yerusaalem raafamte jedha sagaleen Waaqayyo. Mootiin jira bara sana. Heroodis mootiidha. Mootummaan Roomaa warra Qeesaar jedhamanii kanaan waamamanii immoo addunyaa bulchuu turan yeroo sana. Mootiin otoo jiru mootii adda ta'e ilaaluudhaaf isaaf sagaduudhaaf kennaa adda addaa qabatanii dhufanii jira. Dhufanii eessatti dhalate jedhanii naa gaafatanii magaalittiin Yerusaalem jeeqamte raafamte. Yeroo sinna'e ani mootii ta'e otoo jiru mootiin maaltu dhalate as keessa utuu ani hin beekin mootummaa koo fudhachuuf dhalateera jedheeti inni sinna'e. Kallattiidhumaan warra Fariisota bara sana keessatti warra amantaa barsiisu jedhamanii warra eegaman isaan gaafate. Kakuun akkasii jira, abdiin akkasii jira, dhuguma isa guyyaa keessatti dubbistan macaafni keessanii dhuguma akka jarreen kun jedhanii in dubbataa jedheet naa qoradhaa jedheen naa gaafatu. Mikiyaas kana baasanii achis dhaqanii sirriidha. Beetlehem keessatti dhalata, sa'aatiin isaas gaheera, yeroon isaas gaheera jedhaniit itti himan. Garummoo dhaqanii sagadan itti himaniiru. Warra ba'aa biiftuurraa dhufaniis kallattii agarsiisaniiru. Jarri garuu achumatti hafan. Namni akka sagadu akka waaqeffatu erganii isaan garuu waaqeffachuu hin barbaanne. Isaan garuu sagaduuf hin barbaanne. Hayya qalbii namaa, hayyaada namaa. Fagoo miti isaan ba'aa biiftuurra dhufan. Beetlehemii fi Yerusaalem jidduutti fageenyi kan jiru kiloomeetirii 15 jedhameeti akka kanatti hin tilmaamama. Dhiyoodha. Mootiin kun kan dhalate mootii Ayihudii. Mootii warra Yihuudootaa. Garuu immoo dhaqanii sagaduun barbaanne jira. Dhiyoo ta'aniiti. Dhiyoo taa'uunis fagoo taa'uunis kana miti dhummisa. Lapheedha. Lapheen jilbeeffannaan qaamnis jilbeeffachuu danda'a. Akka kanatti firoota koo bara keenya keessattis dhalachuun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mirkanaa'eera. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos qaama fooniitiin dhufeera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14 keessatti ennaa laallu inni sagalee ture. Durs foon ta'ee nu jidduutti akka mul'ate. Ayyaana Waaqayyoo qabatee nu jidduutti akka mul'ate. Akka kanatti hin dubbata sagalee Waaqayyoo. Foon ta'ee mul'ateera. Nama ta'ee mul'ateera. Waggoota 2000 kanaan dura Yesuus Kiristoos biyya lafaa fayyisuuf mul'ateera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Garuu immoo mul'achuun kun dhalachuun kun har'a akkamitti yaadatama yoo jenne karaa sagalee Waaqayyootiin akka hin taane keessumattu biyya keenya keessatti laaluu dandeenya. Amantaa garaa garaa keessatti
dhuguma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuuf jedhee dhalateera jedhee namni yaannaan akka sagalee Waaqayyootti jiraata. Dhalachuun isaa nu fayyisuudhaaf waan ta'eef. Sa'aatii sanatti ergamoonni Waaqarra dhufaniit warra horii tiksanii achi keessatti jiru turanii isaan faana faarfataniit gammadaniit misraachootti himaniit fayyisaan dhalateera, fayyisaan addunyaan dhalateera jedhaniit misraachootti dubbatani. Nagaan ta'eera, Waaqaaf nama jidduutti araara ta'eera, samiif lafa jidduutti araara ta'eera jedhaniit akka kanatti faarfatanii guyyaa sanatti. Faarfannaan kun har'a laphee keenya keessa jira. Dhugumaan faarfannaaf mootii isa dhalateef, dhugumaan faarfannaaf mootii baay'ee qabna, hin beekama. Mootiin tokkodha. Isa dhalate, isa qulqulluu ilma Waaqayyoo ta'e. Namni guyyaa dhaloota mootii kana otoo kabaju waan baay'ee ofitti moosifatee jiraata. Dirqama teessoo fudhatee taa'uu hin qabu. Waan tokko mootii ta'ee nuu bituuf, nuu bulchuuf dirqama teessoo qabaachuu hin qabu. Laphee keenya keessatti mootii isa kamtu teessoo qabatee jira. Dhuunfatee jira. Kana dhagaaffiin kun. Yesuus dhalateera jennee faarfachuu dandeenya. Garuu gara jireenya keenyatti ennaa dhufnu dhuguma isa dhalate gooftaa qofadha laphee keenya irra jiraatee kan jiru. Moo'ee kan jiru. Dhuunfatee kan jiru. Kana yoo jenne deebii kan ta'u hin beekna waan ta'eef asitti hin deebisu. Mootiin kan dhalate bushuudhaaf, gaggeessuudhaaf, bituudhaaf kuni hojii mootiiti. Yesuus dhalachuunsa daa'ima ta'es yoo mul'ates inni mootiidha. Inni mootii moototaati. Samiis biyya lafaas kan bituudha. Garuu har'a jireenya keenya maal fakkaata? Dhuguma dhalachuu gooftaa Yesuus Kiristoos guyyauma kana ennaa yaadannullee akka sagalee Waaqayyootti yaadanna. Guyyaa kana ala yaadanna dhaloota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Namni hin dhalata. Guyyaa dhaloota isaa hin kabajamaaf. Keekii bitameet, kennaa garagaraatti kennamee hin kabajamaaf. Kuni kan nama dhuunfaati. Tarii firoota isaaf, maatii isaaf gammachuu ta'uu danda'a namni kun. Ennaa ba'u immoo mandara isaatiif. Turee immoo ennaa hojii keessa seenee guddateet, nama ta'eet, qabeenya horateet, tarii biyyattiyyuu waamamuu danda'a. Isa mandara Beetlehem keessatti dhalate gooftaan keenya Yesuus Kiristoos garuu fayyisaa addunyaati. Saba Waaqayyoo seeraan haa hubannu. Akkuma guyyaa dhaloota keenya kabajnu akka kanatti guyyaa dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoos akka kanatti yaadanna yoo ta'e dogoggora guddaadha. Akka tasaatti guyyaa kanatti bu'eet kaalandariin ennaa cufu tarii waldaa keessatti walitti qabamnee waaqessuu dandeenya. Guyyaan kun ennaa darboo dhaloonni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jireenya keenya keessatti hin hojjetu. Iddoon qabu. Iddoo qabaachuu qaba. Yoomta walda jennee faarfanneet dhiisneet gara biratti goorra waan ta'eef gara cubbuu keenyatti, gara shaakala hamaa keenyatti hin goorra waan ta'e yoo ta'e faayidaa hin qabu. Guyyaa tokkittiif qofa yoomta walda jenneet dibbee qabanneet shubbisneet faarfanneet guyyaa isa lammaffaa keessatti immoo hojii keenya isuma duriitti fufnaa yoo ta'e dhuguma hin yaadannee jechuudha. Haala kanaatiin hin yaadatamu dhaloonni gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Jarree warra ogummaa qabaatan ba'aa biiftuu achi harkisee fide dhaloonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Har'a jidduu jira. Mootiin inni dhalate laphee keenya keessa jira. Dhiyoodhaa jechuudha. Isaan illee fagoorra dhufaniiti gooftaa kana waaqessani. Nuti dhiyootoo jiru. Sagalee keessatti otoo dubbisnu, jireenya keenya keessatti otoo kabajnu,
otoo ilaalu akkamitti abboomamuuf dadhabne. Waaqayyo hunduma keenya nu gargaaru. Kiristoos fooniin dhufuunsaa amanamaadha. Bara dur bara ergamoonni jiran keessatti barsiisonni dogoggoraa tokko ka'aniit Kiristoos qaama nama hin qabu jechuun nama guutuu miti kan jedhu barumsa akkasii hin barsiisu turani. Jarreen kun warra Gnosticism jedhamu barsiisni isaanii akkas jedhama. Jarreen warra Yihuudii immoo warra seera barsiisanii isaanis jiru. Isaan immoo seera faana wal qabsiisaniiti. Isaanis barumsa dogoggoraa barsiisu turan. Kanaaf Ximootewoos keessatti Phaawulos mucaasaaf Ximootewoosiif ennaa barreessu jarreen kanaa akka akeekkachiisu barumsa isaanis akka mormu kana caafeefi ture. Ximootewoos isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 15 keessatti akkas jedha. Nan dubbisa. Dubbiin Kiristoos Yesuus cubbamoota fayyisuudhaaf gara biyya lafaa dhufe jedhu amanamaadha. Guutummaatti fudhatamuunis in ta'aaf. Warra cubbamootaatti lakka'aman sana keessa immoo ani isa duraati jedha Phaawulos. Of dursee ani cubbamaan ture. Garuu immoo sagalee kanaan amanee jedha. Ela argitanii dubbiin Kiristoos Yesuus cubbamoota fayyisuudhaaf gara biyya lafaa dhufe jedhu amanamaadha. Guutummaatti fudhatamuunis in ta'aaf jedha. Amanamaadha. Guutummaattis fudhatamuunis in ta'aaf jedha. Argitanii fooniin dhufe. Kiristoos fooniin dhufeera. Nama ta'e deddeebi'eera. Kana keessatti namni hir'isee fudhachuu hin qabu jechuudha. Yesuus Kiristoos guutuu nama guutuu waaqaati. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Guutuu waaqaadha jenneet akka fudhannetti guutuu namadha jennees fudhachuun keenya dirqamadha. Namni tokko guutuu waaqaa ta'uusaa otoo hin shakkin fudhata. Keessumattuu amantaa kiristaanummaa keessatti. Amantaa kiristaanummaa keessatti otoo jiraatanii garuu Kiristoos akka nama guutuuti jedhaniit lallabanii ka'aniit hojii isaa immoo haala seeraatiin qayyabachuun naa jalqabanii shakkiit keessa isaanitti uumama. Akka fakkeenyaatti Yesuus Kiristoos guutuu waaqa akka ta'e guutuu namaa ta'ee deddeebi'eera biyya lafaa keessattis. Amma mirga abbaa taa'eera. Akka guutuu namaatti waan inni hojjetee jira. Hojiin amanamuu qabaa kan jedhu sagaleen Waaqayyoo Yesuus akka dhalate, Yesuus akka cuubame, Yesuus akka fannifame, Yesuus akka awwaalame, Yesuus du'aa ka'e immoo mirga abbaa taa'ee unuuf jedhee akka mul'atu mirga abbaa ta'ee namaaf waaqa jidduutti jiddu galeessa akka ta'e kana fudhachuun deebi'ee lammaffaa akka dhufu akka biyya lafaatti faradu kana amanuun guutuu Yesuus nama ta'e foon ta'e akka dhalate akka dhufe amanuudha. Kana keessatti amantaa kiristaanummaa keessatti namoonni iddoo hir'isanii fudhatanii qabu. Amma mirga abbaa taa'ee otoo jiru gooftaan keenya Yesuus Kiristoos unuuf mul'ata kan jedhu jira sagalee Waaqayyoo Ibroota 9 keessatti dubbisuu dandeessu. Achi keessatti Yesuus hojii namummaasaa inni fooniin hojjete erga xumuratee booddee namummaasaa asumatti dhiisee mirga abbaa waaqummaadhaan akka taa'e akka kanatti warra lakkaa'anii jiru. Miti garuu sagalee Waaqayyoo akkas hin jedhu. Guutuu nama guutuu waaqaa bara baraaf galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ammas taanaan guutuu waaqaadha mirga abbaa taa'ee otoo jiru guutuu namaadha. Yesuus Kiristoos. Kanaafu hojii namummaasaa hir'isneen fudhannu. Kanadha rakkoon bara sana bara ergamootaa keessatti
keessumattu namni foon hin tuffatama waan ta'eef akka barsiisa isaanitti waan fooniin ta'u hundumaa hamaadha xuraa'ummaadha jedhanii waan fudhataniif rakkoo guddaa keessa galan. Yesuus guutuu nama yookiin masichi inni sagalee ture guutuu nama ta'ee hin dhufne taanaan fayyinni keenyas rakkoo keessa gala. Kana hubachuu qabna. Sagalee Waaqayyoo kana nu hubachiisa waan ta'eef. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalateera naa jennu tokkoffaa kaayyoon karoorri Waaqayyoo ittiin mirkanaa'eera. Isa kanaan dura keessumattu seera uumamaa boqonnaa 3:15 keessatti ilaallu achitti abdachifamee ture. Waaqayyoon Yaahween kufaatii namarraa jalqabee sanyii dubartiitti dhalatee seexana mataasaa akka rukutu nama biyya lafaa akka fayyisu achirratti abdiin abdachifamee ture. Abdiin sun kallattiidhumaan karaa qulqulloota bara kakuu moofaa keessa jiran karaa Noohiin, karaa Abrahaamiin, fo'ama Abrahaam keessatti achiin karaa Yisaaq, Yaaqoob sanyii kana keessatti darbee Yaaqoob immoo ijoollee 12 dhasheet, ijoollee 12 keessatti immoo Yihuudaa kan jedhamu as keessatti sanyii kana keessatti Yesuus Kiristoos nama ta'eet mul'ate, nama ta'eet dhalate. Argitanii karoorri Waaqayyo, ogummaa Waaqayyo akka nama dinqisiisu. Achirratti seera uumamaa boqonnaa 3:15 keessatti inni abdachifame, inni abdii ta'ee dubbatame Waaqayyo sa'aatii isaa otoo hin dabarsin, guyyaa isaa otoo hin dabarsin qaama godhateet mul'ise. Galaatee 4 keessatti akkas jedha. Boqonnaa 1 kaasineetti innaa dubbisnu Galaatee 4 keessatti yeroon isaan naa ga'u Waaqayyo ilma isaa dubartiirra kan dhalate seera jala kan dhalate nuuf ergee jedha. Kanaafuu karoora Waaqayyo of keessatti qaba. Inni mootii moototaati. Akka daa'imatti haa dhalatu malee inni qulqulluu ilma Waaqayyooti. Ergaa koo innaan xumuru kana jechuun barbaada. Yesuus Kiristoos akka kennaa ta'e nuuf kenname. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kennaa isa jalqabaas, kennaa isa xumuraas Waaqayyo ilmaan nama hundumaaf, biyya lafaa hundumaaf kenneera. Guyyaa kana innaa yaadannu waa'ee kennaa Waaqayyo isa guddaa yaadachuudhaan hin yaadannu. Dhugaatiidhaan, machiidhaan miti. Kennaa isa Waaqayyo nuuf jedhe kan nuu kenne. Kennaa kana yaaduudhaan. Kana yaadachuu qabna. Akka kanatti yaadannaa taanaan Waaqayyo faana wal agarra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kennaa guddaadha. Kennaa kanan simachuun immoo dirqamadha jechuudha. Sagalee wayii dubbiseen nan xumuradha. Kennaa kana akka seeraan yaadannu, akka cimsinu sagalee Waaqayyoo nu akeekkachiisa. Yohaannis boqonnaa 3:33 kaasiin dubbisaa. Isa inni dhugaa ba'u kan fudhatu immoo Waaqayyoo dhugaa qabeessa akka ta'e mallattoodhaan cimseera. Isa inni dhugaa ba'u kan fudhatu immoo Waaqayyoo dhugaa qabeessa akka ta'e mallattoodhaan cimseera. Inni Waaqayyoo isa erge dubbiidhuma Waaqayyoo dubbata. Waaqayyoo Hafuuricha safara malee hin kennaa'u jedha. Abbaan ilma isaa hin jaalata. Waan hundumas harka isaatti kenneera. Namni ilma Waaqayyootti amanu jireenya bara baraa qaba. Ilmi Waaqayyoof kana hin abboomamne garuu jireenya hin argatu. Dheekkamsa Waaqayyootu isa irratti hafa malee jedhe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo kennaa godhatee nutti kenneera. Kennaa kana simachuun Waaqayyoo dhugaadha jedhaniit mirkaneessuudha. Kennaa kana hin fudhatu taanaan namni Waaqayyoo hin sobaa jechuu isaati. Waaqayyoo immoo hin sobu. Sobni hin jiru jireenya isaa keessatti. Waaqayyoo dhugaadha. Waaqayyoo ifadha. Kanaaf kennaa kana simachuudhaan gara jireenya keenyatti Waaqayyoo dhugaa akka ta'e mirkaneessuu qabna. Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru hin kadhanna. Galanni siif haa ta'u, ulfinni siif haa ta'u, nu gargaarte
yaa Waaqayyo guddaa nuuf amanamtee yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Umurii nuu kennitee yaa Waaqayyo carraa nuuf laattee araara keetiin tiksummaa keetiin nu eegde bara baraan yaa Waaqayyo galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo sa'aatii kanatti immoo kennaa isa guddaa ta'e ilma kee Yesuus Kiristoos akkaataatti dhalatee yaadanneet kennaa kana fudhanneet akka yaadannu akka jireenya keenya keessatti alka ulfeessinu yaa Waaqayyo waan nu gargaarteef yaada kee waan nu ibsiteef galanni siif haa ta'u. Ilaa yaa Waaqayyo sa'aatii kanatti namni mana isaatti taa'eet sagantaa kana yerootti daawwachaa jiru sagalee keetiin hafuura keetiin laphee nama akka argattu yaa Waaqayyo dhugumaan namni jireenya kana yaadateet kennaa kana yaadateet jireenya isaa namni gara keetti akka fidu inni dhalatee mootiin kun immoo jireenya nama hundaa keessatti akka ulfaatu maqaa ilma keetiin maqaa Yesuus si kadhanna. Galanni siif haa ta'u maqaa gooftaa Yesuusiin ameen.